jechi ati du'utu amalee Itoophiyaa keessaan bahe jettu sun akkuma jirutti ta'ee Itoophiyaan acaaluu nyaatte sin dhiistu yaa Jawaar gara Itoophiyaa mi Afrika maayyuu qilleessa isii keessaan bahini isin jenna. Ani nyaatu binyaata biyya qophiidha. Qabsoo gadi bayanii maali sirba gamtaanii morma galfatanii jiran. Jibba qabsoo laa qaban jibba keessattuu maqaa adda bilisummaa Oromoo jedhu jibbi isaan qaban dhufa keessa jira. One of the most damaging thing namni qabsoo keessa kaasaagaa ta'e itti maxxanee faarse ka isaan salphisanii ari'an malee nama tokko mee naa hima maqaan ta'u warra nu biraa gale hooggantoota adda bilisummaa Oromoo ka isaan jalan maxxifatee isaanii goree nu lolaa ture amma bar salphisaniiti kararra gataa jira jechuudha. Hubaddaa waa malee kaaneen dubbannu qorannet qo'annet bilcheessinet tarsiima baafnet ummata keenya tokkoosinet jijjiiroo barbaachisaa ni hinna jechuudha. Har'a immoo fakkii goonangoo qabatte ka ummata keenya madaali ka beekumsa hin qabne ka naamusa hin qabne maqaa keenyaan aangoo qabatte maqaa keenya hojjetu qonnaan bulaa tokko finnee aangoo irraa finne gosa keenya isaanii ol bulchuu danda'a. Gaafa tiyooriin qofa qorannee iyyuu lafaan keenya agarsiifnee jirra. Nu har'a akeeka mootummaa kuffisuu jedhuun inni deemaa jiru. Mootummaan ofiiyyuu qubaa jirti dhiibbaa keenya hin barbaaddu. Wanni jechaa jirru mootummaan darreen lafa dhahee jiru kun akka nurratti hin qubneen lalla'u jirra. Akka nurratti hin qubne. Mootummaa maqaa Oromoo baadhattee maqaa Oromoo nyaatti. Mootummaa maqaa Oromoo baadhattee Oromoo salphifte qaanessite kana nurratti akka hin qubneen lallabaa jirra malee ofiiyyuu kutuu jirti waan kuffisuu ajaa'iban. Agarra sonde as geenyeen gaafa asii wal geenyu alaan ala qofa ture. Oromoon tokko taatee qabsaa'uu hin dandeessu. Oromoo waliin dhageessu. Hoogganni Oromoo maaliin ta'u alaan ala. We were facing collapse of self-esteem, collective self-esteem yeroo sanitti. Maal jedhan turan bara kan beekne. Oromoon miliyoona 50 ta'ee waa takka godhuu hin danda'u. Murni xiqqaa tokko deeman. Oromoon waggaa 50 qabsaa'ee homaan finne. Sanyii jirre yoo wanni biraa dhabamte har'a Oromoon miliyoona 50 homaan buusu wanni dhabamte biraa har'a namni akkas jedhu hin jiru. We change history bara. Kufaatiin isaanii, salphinni isaanii, darrinni isaanii, lattinni isaanii ummata keenya maqaa nyaatee hamilee nu buusaa jira jechuudha. Hamilee ummata keenya akkuma kaleessa Oromoon qabsoo hin danda'u dansan qabsoo agarsiifne qabsoo akka danda'u qabatamaa agarsiifnetti har'allee waan sirraa baannan bakka isaanii kan bulchuu danda'u keenyee agarsiifna jechuudha. Walii galla yattuu keessa baatee hin tuffatamnu nu ummata guddaadha. Nu ummata kabaja qabu. Nu ummata tokkummaa qabu. Nu ummata beekumsa qabu. Ummata naamusa qabu. Naamusaan guddanne dalagnee guddanne. Kanaaf namu bakka jirtan kan nu gaafachuu qabdan. Wanti obboota jahan kana biyya keenya irratti ta'e maqaa keenya raawwatan. Badii, salphii, laafii, hari, rabbiidhaa warri kaleessaa bari mo'atanillee garitti keessan qaban. Namni akkami sabban haala isaa irraa hiikee hasee Dubaay ittiin galatan. Kanaaf dubbii bubbuluusinee mari'achuu deemnaa jechuudha. Ji'oota lamaan sadan afaan kana keessatti bubbuluusinee waliin mari'anne. Lakki wanni isin jettan kun sirrii miti. Biyya akka gaarii bulchuu jirra. Yoo jedhan gadi haa bayanii isin duratti waliin haasa'uudhaaf ragaadhaan qophii. Wanni ani isin himu Oromoo nan beeka bara. I know my people. Isin keessa akkasuma osoo hammaaree akka ajaa'iba biyya bulchu akkasuma akkuma qorsootti osoo isin keessa hammaaree nama.
wawarabu kunis hawallisu kunis isa jamsi no torban tokkon kan ijoollee kanaaf torban tokkotti yeroo ayyaana kana keessatti galma kana fuudhanii akka waan sargii anaaf inni ta'etti galma sargii akka waan sargii but I'm proud of the team. We have a team. Team akkana magaalota 63 keessaa qabna. Dalagatti gad deebine malee addan facaane. Waa'ee tokkummaa Oromoo kan yaadataniif. Tokkummaan Oromoon barchirichaaroo hin gurguratu. Oromoon uummata jumlaati. Warri gandaaf gandarree deddeemtu dura jumla jirti. Nuti garuu waan saba keenya boonsa, waan biyya keenyaaf sabaaf sabummaa biyya saniitiif ta'u tokkummaa Oromoo cimsinee tokkummaa uummattoota biyya saniitis cimsinee gara fuulduraatti haga maqaa keenya haga lakkoofsa keenya haga gadaa uummata gadaan guddaa gadaan gabbina ummata Oromootirraa waan Oromoorraa eegamu waan sabaaf sablammii biyya keenyaatti uummanni addunyaa Oromoorraa eegatu qabatamaan agarsiisuudhaaf deenya deeggarsa nu gootaniif waan nuti goonee dhuftaniif hedduu galatoomaa mee yeroo tokko Jarmanii farqanaadhaa fi kanaaf dhugaa qabna nama nyaachuudhaan deemu na nyaachuudhaan eegnaan garuu irraa nyaachuu waa immoo leeyyuu kan biraa waa'ee milikaa kakaafte wanni akka miidhaa uummata keenya miidhaa jiru biyya sanitti qaama lama uumamatu waan barbaade kana mala illee himaa madalame abiin amadinni milikan humna lamu this is crazy isn't it abiin ministeerri isa gaafatu jiru paarlamaan isa gaafatu jiru maallaqa biyyaan biliyoona 10 baasee masaraa jaara paarlamaan ogaa gaafata na gaafachuu hin dandeessan jaan milikaan kubeeti mana keetii nyaatee kama lafaa eeggan hin qabaru kan na gaafatu jiru siidhaan milikaan abiyya kana biyyi dhugaa jiru kanaaf abiyyaa wala milikaan kee uummata irraa dhaabuu qabu dirqama this is a must irra hin barbaachisee jiru ka abboon biyama qabsaan jabeessoonni gaari waan qabsoon keessa dabarte ijoolleen profesor ala geesse yaadni beelee naagara dhugaadha reeffa aanaadhaan reeffa lammiinni sagal garagalchanii nan dhugaadha wallahi Oromooti nu sagaltamii sagal garagalchee jiraatu gaafa duraa isaan hanga dhufanii ta'uu namni kun jennaan ni ta'a jettan eegeesi ni ta'a jettan hanga kun ta'u waan gaafa isaan kan rabbiin doongara malee hawwii keessan tana tasirrii hawwatee mun jennan gari gargaar jettanii dhaqee gargaare amal lama jalan barkifadhee anama waan hidhamne jechuun sammoolee hidhate ni hawwamoo wanti isin eegaa turtan maali xiiqiidhaan galbee qabsoo akka biriisu yeroo akkasitti sirrii dadhabee nimsanitti akka biriisuu barbaadan garuu meebii waggaa lamaan duraasan meebii muuxannoo hin qabaanne ta'a tarii nuti itti gargaare mee amma lolallee seenanii jeequmsallee seenanii qalbii horachuu oolanii itti lallabuu itti hasaasuu wayyaa Iba ibuuna undinuma yagende amal lama bolaka manifane moye jarabne hai jarri buyarra buyani tihammatum ala biyatiya intarra bilal arrabar amir adane shimallis burjanna ko amara fitinga walimba burjarigar dan innatiklan बिल्कुल आप बाहर कैसे जाननी आसियाना तो करे तेरो तीन बना बोल खसीना उम्मे खंसा उम्मे बिल्कुल तीन तुझू नानो हमारा तो अन्य जला में तिगराना तो अन्य जला में ओरमान में अम्मा से हमारे तिले जेरूम से एक ले तू बिल्कुल भी जाने फिर कुछ किया मालिक जेरे उन्होंने तो कोई ना देजरन
nuni guddaan tokko qe'ee ka'ee jiraate rirmi nyaachuun jira keessaan oromutti jira carraa lama qabda tokko qoqqooyitee muka gamaa gamana cinaa dhaabdee kursii fuudhaa luudha san yaalaa turre hangamma kuftee jirti mootummaan waan hin jirre ullufnee bira taa'u jiru turuus tubitoon muka akkasii jiru sani qoqqooyibaa hanga yoon deemtan gaafa tokko qilleensi dhufee sirna kuffisaa jechuudha isinitti immoo oromoo mootummaan sun kufuun qarqara irra jirti nurratti akka kuufnee fi lallabu jiru nu qabattee biyya Itoophiyaas qabattee maqaa Oromoos qabattee kuftee zamana Oromoo maqaa sabuun qaanfatanii miti mootummaa Oromoo diigaan maqaa Oromoo fuudhanii kufanii maqaan keenya lammata akkan deebinetti maqaa Oromoo kan qabsoo aarsaa meeqaan Oromoon faayidaan qabdu Oromoon bu'aan qabdu fayyadu san aarsaa qeerroo meeqa attamiitiin ummata keenya deebinee boonsine amma qaalessuu jiran namni Oromoo ta'ee jaran hoggaa waan isa balleessaa isaanii laafina isaanii darrina isaanii qaanii isaaniitiin hin qaanofne jiru. We are embarrassed on their behalf. Kanaafi dhugaadha hamma tokko yaaluun dirqama. Humni ajaa'ibanii firraa muran jechuudhaaf murreellee jedhamu. Amma garuu hundi dallaas warri kana booda maqaa keenyaan daldaluu akka hin dandeenye isaan maaliifi we deserve better. Oromo deserves better. They are unfit. Ethiopia fi Oromo hundaa'uudhaaf they are unfit. Ready ga'umsa hin qabani qabaachuuf illee hin ta'an gad deemaa jiran akka hidda mukaa namni bara hoggaangoo qabate muuxannoon qabu nama hoggaangoo qabate dongora hojjeta yeroo wayyaa deema hundarri gad deemaa deema abataa gadaa hanga boolla taakkuu beekan qabsee isa deemu deema kana jechuun inni dhiibu jiru warra qabsoo irratti miilamee rakkoon ijoollee ammaan warra jirtu hamaan shiftaa lamaan ka jetteef ka bosona galee bar seera ala jira shiftaan biyya rakkisaa jiru hunda caala shiftaa maqaa mangistii qabu shiftaa bosona galee waan qeedhaan hiilee caakkatti isa galche san furrees mana deeffanna san ijoollee keenya ka bosona jirtu ijoollee keenya qofa osoo ta'e ijoollee amaaraa ijoollee naannoo adda addaa dhiibamanii bayan I know these people nin beekaa bara ilaalcha garaagarummaa qabaachuu dandeenya ijoollee amma waboo jaamaniis ijoollee faannoo jaamaniis hedduu isaanii akka amma fintaaleeyyii jaanii yeroo itti oofan kanaa miti ilaalcha siyaasaa garaagaraa qabaachuu dandeenya garuu ijoolleen tuni ka Eertiraa turees ka bosona turees dhufeeti Abiy Ahmed jala siree qabaachaa ture waggaa tokko lamaaf samboota dirree siyaasaa dhiphatee namni jiinuu dadhabeet himatee bosona gale shiftaa caakkaa jiru san waan caakkatti waan bosonatti isa galchisan furreen qeetti deebinaa jechuudha siyaasaan biyyattii dirree irratti akka furamtu siyaasaan biyyattii afaan qawweetirra gara afaan warra siyaasaatti akka deebitu goona shiftaa mootummaarra jiru yoo sirraa'u baannan akkuma warra isa uumee sanitti lafaan geenya there is no way around it aangoo mootummaa qabatanii masaraa mootummaa keessa ta'anii qawwee mootummaa kan qabeenya ummataatiin bitame qabatanii shiftaa ta'anii guyyaa halkan nama saamaa oolu itti dhiifamuu qabu jechuudha dhagaa har'a qawwee waggaa qabata aangoon waan nama gootu beektaa onnee hin jirre nama akkamiiti gaafa na sallaa barandu nama abbaa murtii tokko biratti hin baradha ture galgala waggaa jimaan jalaa dhumte na ergan shubbuti kakkennan shubbuti waggaa qabate dukkana sana keessa onneen ti wanni fedhee dhufe laala akka ajaa'iba kanatti hin deemu gaafa isiin na bira jirre manaa balboo uumuu sodaadha gaafa tokko son akkasii deemu kitaaba keessatti gartanii waraabessi bakka kanaa dhufee agarree kadhee aanaa fi qawwee fintalaa sassama caasee jechuudha dhagaa warri aangoo irra qawwee qabatee maal jedhu kuni warra isaan duraas irraa barachuu danda'udha qaba
qawween hanga feetee jiraatte ummata olii jaarraan baagadaa dur maal jabee ummanni keenya kun tokko ta'ee ol ba'ee gaara Inxooxxoo irraa gad fincaannan mootii Haile Sillaasee kana daaraa godhaa jira. Qeerroon kan goote tokko taatee fincaattee wayyaanee daaraa goote waan biraatiif har'as taanan madaallii kamiyyuu sirni wayyaanee gara kana caala jabinaan paartii cimaa qaba, seekuritii cimaa qaba, diinagdee cimaa qaba, siyaasa cimaa qaba. Jarri kun seekuritii qaban, diinagdeen qaban, paartiin qaban. Nu Oromootu asiin isaan ga'e. Nuti siree isaan ga'e, nus siree isaan jala qabaa ture jechuudha. Yoo sirraa hundaata waan biraan oolu jaluma qabuu dhiiree irraa gadhiifna wal irraa dhufu jechuudha. Dhimma federaalizimii dhimma filannoo hundi itti dhufna. Beekumsa qabna Oromoon beekumsa qaba uummata sirnaan bulu, uummata aadaan bulu, uummata dimokiraasiin bulu. Oromiyaas tahaqa uummattoota isii keessa jiru beeku Oromoo qofa osoo hin ta'in sablammoota isii keessa jiru. Itoophiyaas uummanni bara abdii akka nurraa qabaachaa ture 2018 it was not just about Oromos. Sabaaf sablammiin nu wajjin cunqurfamaa cafaqamaa ture. Amma booda uummanni cunqurfame kuni uummanni Oromoo kun akka keenyatti ilaalaa cunqursaa beeka. Kana booda miidhaa nurraa dhuftii jedhaniitu abdii hubachaa ture jechuudha. Abdii san nyaatte ijoollee ture. Kanaan isi uummanni murtii isaan keessaa ba'e yeroo adda addaatti nu miidhaa ture. Amma booda miidhaa ni dhaabaltii araaraan nagaa nuuf nagarii yaadaa ture jechuudha. Mismanagement of the transition karaa koo kana hundumatti uume. Kanaaf sirna ummatoota Itoophiyaatiif ta'u marii barabaadan ilaa filaameedhaan ummatoota hogganoota isaanii wajjin mari'annee sirna ummata keenyaafis ummata biraafis ta'u jaaruu qabnaa jaaruus ni dandeenyaa jechuudha. Kabiraa wanni cimaan Oromoon fudhachuu qabu yeroo amma jiru kana keessatti tokko maqaa isaatiin Itoophiyaa fi uummata Itoophiyaa irratti isa qofa irratti lama tumamaa jirra bardiyoo mootummaan kun gama lamaan nu jeeqaa jirti. Gama tokkoon nu saaman nu jeesan nu hidhan uummata kana. Gama biraan maqaa keenyaan uummata biraa miidhan uummanni biraa mootummaa Oromoodhaatitu namni nu jira jaa ni jibbamna jechuudha. Oromoo foobiyaan hangaan du'aa irratti dachaa meeqaan guddattee jirti. Maqaan nyaatan maqaan balleessan darriin isaanii tuffifite hammeen isaanii jirfafite dhiigaas stop kana dhaabuu danda'uu qabna jechuudha. Maaliif nuti biyya hundaaf taatu ijaaruu barbaadna. Waa'ee Oromoo fi Itoophiyaa waliin ga'u Oromoon Itoophiyaa jibbee hin fincille miidhaa Itoophiyaan fiddu jibbee fincille dhaggeeffadhaa. Nuyi Itoophiyaa jibbineen fincille kaleessaas nuyi Amaara jibbineen fincille Tigree jibbineen fincille Oromoon kan fincille miidhaa maqaa Itoophiyaatiin irra gahu ifirraa cabsuudhaan. Har'ammoo dirqamni Oromoo akeekni Oromoo haa ta'uu qabu Itoophiyaan nullee miti nama biraallee hin miine nullee miti nama biraallee hin miine jaalluma har'a Itoophiyaan kalee miidhaa turte sun harka nama keenyaati nullee miidhuu jirti sababa sababni kaanillee miidhuu jirti jechuudha. Gama lamaan kasaaraa keessa jirra miidhaa gam lamaa keessa jirra jechuudha. Gama tokkoon Itoophiyaa qabatanii miidhuu jira ijoolleen keessa ba'e. Gama kaaniin maqaa keenyaan immoo mootummaa Itoophiyaa qabatanii sabaaf sablammii miidhaa jiran. Kun hariiroo nuuf sabaaf sablammii wajjin qabnu baay'ee miidhaa jira jechuudha. Kanaaf walitti ni araarama Itoophiyaa fi Oromoon waan wal walchiise sirna abbaa irree dhufaa dabra aangoo qabatee maqaa saba tokkootiin uummatoota nyaatu jechuudha. An marsaa dabalee sirriitti dheera ejjennoo miti. Wanni Oromoo ta'u wanni sabaaf sablammii biyya saniitiif ta'u biyya faffacaasanii deemuu miti. Itoophiyaan amma jirtuun facaanan Oromiyaan keessaa baatu hin jiraattu kana beekaa. Tigraay keessaa baatu hin jiraattu. Faffacaatii okkotee lafa buutanii beektanii okkotee lafa buute kaan san keessatti Oromoon hin buufatu. Namni kun akka kijiban dhaga'inaa. Riyaalitiin jiru maali? Biyyi Itoophiyaa kun sirraa hunda qabdi.
sirraa'uu ni dandeessi. Oromoo akka taatutti, Tigree akka taatutti, Guraagee akka taatutti, Amaara akka taatutti, Soomalee akka taatutti haqa walii eeganii, dhugaa walii eeganii, waliin mari'atanii, negosheet godhanii, baargeen godhanii sirna mootummaa Itoophiyaadhaa kan walqixxummaan, bilisummaan, wal kabajni keessa jiru ijaaruun ni danda'ama jechuudha. Waliigalatti waa'ee ijoollee abaa'ootiin itti gaafatan. Ijoollee abaa'ootiin jedhan kun qeerroo bakka keessanitti isin dhiibbee biraa dhuftan. Kijiba finxaalee maal jedhan kun marrooni sodaate bara meeqa dura nama qabsoodhaa ta'e garaagarummaa tarsiimoodhaa qabaachuu dandeenya. Wanni garuu dhiiba ta'uu qabu marroo ta'ee zalmana kaasee kan bosonan galchee dogongora badii siyaasaa Finfinnee irratti Abiyyi Ahmadii fi tuunii samarsee harka dha'uuf raawwate. Hanga wanti hakiimoo jedhamtu karaa deemtutti Oromoo nageen hin jiraatu, Amaarri nageen hin jiraatu, Tigreen hin jiraatu, Somaaleen Moqodishoo illee nageen argattu. Rakkoon guddaan gamba Afrikaadhaa kaleessa sarras masaraa kana kan hoggaan jiru masaraa haaraa ijaaruutti ka'e qaalichi akkasii sirna bulchiinsaa Finfinnee keessa jiru jechuudha. Finfinnee karaa deemuun, Finfinnee eemaruun, Finfinnee sirreessuun nagaa baargaatiifis, nagaa magaleetiifis, ka jijjiiraatiifis, ka hawaasaatiifis, ka Moqodishootiifis illee barbaachisaa jechuudha. Rabbiin waan godhan laal Tigree wal wajjiisan, Amaara wal wajjiisan, Oromoo wal waliin, Somaalee itti baqannee keessa jiraachaa turellee diinuu godhe. No! Nuti uummanni Somaaleetis jaalatamuu irraa qaba bara. Gaafa biyya keenya irraa ari'amne abboonni keenya abboonni ni beeka. Isaan keessa baqan. Wanni bishaan rabbi uume nuufillee isaaniifillee ni gahe. Akka isaaniifis fayyaditti akka nuu fayyaditti tolchuu dandeenya. Wanti humnaan yeroo baasuuf hin jiru. Humnaan yeroo baasuuf mangistuufis hin taane. Maqaa keenya immoo kun hayyamamuu qabu jechuudha. Kanaaf Itoophiyaa dimokiraatota ka haqa Oromoodhaa eegi, ka kabaja Oromoodhaa eegi, ka haqa Amaaraa eegi, haqa Somaalee eegi, haqa Harariidhaa eegi ni ijaarra ni dandeenya. Lakkoofsa namaa qabna, qabeenya qabna, roorrifamne beekna wanni nama biraa roorrifnuuf hin jiru jechuudha. Kanaaf sirni amma jiru kun sirna Oromoo akka malee miidhaa jiru, sirna sabaaf sablammii maqaa Oromootiin miidhaa jiru waan ta'eef miidhaa kana akka dhaabu dirqisiisuu ka danda'u Oromoodha. Isinitti himu look sirna kan nuti angorra kaa'e I take personal responsibility. Naatu murteesse more than anybody else angorra isaan kaa'uudhaaf. Rakkoo Oromoo fi uummata Itoophiyaa irra ga'uufillee itti gaafatamummaa qabna jechuudha. Sirna kana sirreessine uummanni biyya sanii nagaa akka argatuuf, hafuura akka baafatuuf karatti deebisuun sirreessuun bakka jarri sirraa'uu hin danda'a. Last call jallaan ibidda jala yoo keessa takkaan ni jira takkaa baqeet bada lama ala ni jiru jechuudha. Kan karaan jiru galatooma. garagaltee deeggarsa obboleessa isaanii Jawaar Mohaammed kitaaba isaa hingaan bu'uuraaf fidanii dhufan dubartoonni Arsii durraa jalqabii yaalii keessaan dhufanii anillee isaan warreen jalqaba ameerikannaa fi obboleettii keenya maqaa keetillee beekuu as dhuftanii kennaa obboleessa keessanii fiddan aragaa guyyaa jawaari guyyaa huccuu nama kaa'ee miti guyyaa qabisaa miti guyyaa yeroo nama beekuuf hannisa jedha qaamni godha faamee dhufe beeku huccuu kan bakka biyya kana kana ayyoo biyyoonni fira san dhaabbattan bilis biyya sanii yaadona Seguridad, ya, carrera. Ve, bacatela. Sekarang kita katakan, charger suka, kamar itu, kabit.
Cakap apa ni? Benar sih. Cakap apa ni? Restoran tu. Benar. Kemik. Ini sih. Pertama je. Pertama je. Apa dah? Itu langsung benar. Kita berbalik. Alamak, kajau. Lain saja rasanya tu. Wah, kesab mudah ni. Lagi jorok dek kita wallahi billah. Benar bro. Benar rambut kita benar. Ini kita benar. Masih benar tahu. Saya tinggal ni. Baganagan mujurate baga umri ni udayate. Mujhe to kita akan ko kese hayu kenna. Ini tadi kita akan ini ko kese kita akan ada पैसा करना का निर्माण kenna. Biar पैसा biar jadi kawan Jerman kese ti bodane. निर्माण ना kan akan yati ani makan kiasi tidak akan yati. Wah गलतोमा akan wadra kenna itile wah gamne जब किताब hayu kana bitane. Wan hayyun barres, wan pintalam barres. Irrakita wakara dupisne, sena kan hubanne, akas mamadu mayyun dekna, garum kitab kan harkan kabanne dupisun kenna. Wai gammanne jira anis bai gammanne jira beju. Kitab kana namhi barresa garu abban jeli barres. Kitab hayyun kun barres. Kitab jawar barres. Namni harkaan qabatee dubbisuuni carraa guddaa qaba. Hayyootiin keenya kanaan dura osoo carraa kitaaba kana barreessuu hin argatin nurraa deeman hedduutu jiru. Ammallee hayyuun akkanaa kun kitaaba kana nu barreessutti baay'ee gammannee jirra. Nutimmoo waldaan dubartoota Arsii hayyuu kana goota kana silaa akka keenyatti osoo kanaan dura torbaa akkas jalalee jiraate waan guddaa qabannee dhufna. Wanti nuti kun isaan hin madaalu haa ta'u garuu guyyaa 2-3 keessatti mari'annee waldaan dubartoota Arsii waan kana mari'annee dubartoota mari'annee waan kana goone asumaan dubartoota waldaa Arsii hundayyuu naa galatoomfadhaame. Koreewwan keenyas hirriba dhabuudhaan waan kana hayyuu kanatti nutti dhufee keessummaa kana haala akkanaatiin simachuun nutti dhaga'ama. Osoo xiqqoon nu jala bu'ee quba hin qabnu miidiyaa irra hin jirru nuti hawwattoota haadha daa'immaniitii miidiyaa kana hordofaa hin jirru. Guyyaa 3 kana keessattuu garuu hayyuu keenya harka duwwaa bira dhaabbannu jettee dubartoonni waldaa Arsii yuuroo 2,000. Yuuroo 2,000 dubartoota waldaa Arsii bareedee kannaafi. Kanaafi dubartoota kana beera deebi'aati sirri naa galatoomfadha. Dubartoota Arsii yuuroo 2,000 kitaaba hin gaabbuudhaaf fidanii jiran namoonni biraatiillee akka nutillee dhuunfaatitti kitaaba kana bitannee dhagaaru kunis xiqqaati hayyicha keenyatti hayyicha kana bira deemnee kitaaba kana eebbisnee haasaa isaa diirekti arginee isa waliin haasofnee yaada isaa irraa fudhannee isa argaa kitaaba keenya kanatti eebbisiisuun immoo carraa guddaadha, carraan argameedha. Galatoomii as nu dhufu keetiin galatoomii isin jedhu. Galatoomii uummanni dubartoonni Arsii osootuma anarko akkanatti yeroo 2,000 dhaqanii dhagalmeessanii na jalgale. Asumaan immoo carraa hiriyoonni kiyyamunni namni waliin hojjatee namni waliin dhaba'ee dubartoota koreetti dubartoota waldaa Arsii keessaa dhufanii yoo yaada qabaatan yoo bu'aa illee qabaatan carraa isaanii kenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan merayakan kayana. Kanati anda sebagai kamu rapi muda sederhana egu rapi orang mau dah wali hagacu putih kena rapi wali hagacu wali kan kena kita kono hagot rapi ini usai rahakam asli rahakam hancur rahakam kan macam takkan jadi tanam berbalik tawar bab setiap bukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saya kita kami berani bangga karena ada harus berjumpa pada kami negara kami kita mengerti ada, ini berarti ada berrezeki
Okay, William Kenan Afushanen, Germany, Jawaf. Kenan William, what you have done for the ambulance, Galatomo, Janda, Mereka Persi, Absuraye, Afushi, Jimmy, Chatway. Yeah. Okay. I need to do Sponji di dalamnya sih. Nah, ini anjir. Kita sih kan anjir. Berapa ya?
jarreen kennaa qabdan yeroo teenyawaa wajjala geessee jirtu jecha namni kennaa qabdan kennaa keessa filatanii sagantaa goloo deemutu waa'illee dadhabee waan jiru jecha goofumaan deemu jecha okay dhufanii jiranii dura bu'aa afooshaa ijoollee teenya tajjimmaa abbo Isaaq yaa jaalamtuu okay wala dhaggeeffannu dura bu'aa afoosha Jimma obbo Isaaq obboleessa keenya Jawaar Mohammad cinaa jirra jechuudhaan waan walitti qabatanii dhufan yaadaan mee irraa fudhadha afoosha Jimmaati familia kana obbo ay sirreeffama na harkaa taate jimaa afaan hin qaadne afoosha shanan gibee namni dhaqadhaaf kaa'oo shanan gibee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوليسكي هيوكي جوار بغل غان مفتي بغل ربيني تابي هناك سباسي ديبسي وليوكي سنجتشون بربادا يوكي أهوشان شانجرين وكين أهوشي جولي جمع kana durallee kan jiru ammallee kan jiru nuti akka ijoollee Jimmaatti yeroo dheeraadhaaf biyya kana keessatti ijaarama maqaa Afoosha Ingibee jedhamuun ijaaramnee turre ammas akkasumatti jirra. haa ta'uuti ammoo adeemsa keessa koree sila turellee jijjiiruudhaan ammallee immoo koree haaraa filatee Afooshichi bakka buufatee jira. Kanumaan wal qabatee afooshaaleen adda addaa biyya kana keessa jiran yeroo waa jiru, yeroo sagantaan jiru, yeroo wanni tokko ergaan darbu malu yeroo jirutti quunnamaa hin jiranu. haa ta'uuti immoo garuu nuti Afooshti shanan gibee inuma jirra. ergaa jaraallee afooshaaleen jiranu biyya kana keessa jiranu nuti akka Oromootti bakka walitti qabama Oromoon jirtu hundatti wajjin hirmaannee rakkoo jirus waliin qoodannee waliin jiruu keenya itti fufsiisaa turre. ammas immoo jireenya keenya ummata waliin qoodannee itti fufsiisuu barbaanna yaada jedhu qaba. kanatti aansuudhaan dabalata ammoo obboloonni hundumtuu afooshaan hundumtuu guyyaa irraa jalqabdanii akka nu qunnamtan akka nu waliin yaada wal jijjiirtan nutis immoo rakkoo qabnus gammachuu qabnus isinii wajjin haa qooddannu waliin jireenya keenya itti haa fufsiisnu jechuun barbaada. dhumarratti immoo akka nam tokkotti ergaan obboleessa kiyya yookiin immoo dura bu'aa qeerroo abbaa keenya Jawaariif ergaan dhaammachuu barbaadu tokko yoo jiraate atis Abiyyis obbolaadha. hundumti keenya namni hundinuu obbolaadha. maaliif sa'aatii rakkoon kun jiru keessatti namni dhimma dhuunfaasaa dhimma addaa dabarfachuuf waan barbaaduuf isin akka obbolaatti Oromoon aadaa qaba, safuu qaba. haaluma duraan
waan danuunuu ibsitee jirta ergaa kee kanarraa baay'ee gammadeen jira. Haa ta'uuti immoo maaliif jettee jirta jal'aa ofii sagal garagalfatu jedhee Oromoon mammaakee jira. Akkuma jettee jirtu ammas itti nuu dabali sagalinti 90 nu gorsi. Sababa keessaniif namni biraa immoo akka walitti hin buune amaanaa jechuun barbaada. Maaliif kaayyootu gargar nama qooda malee Oromoon tokko har'as tokko boris tokko jiruun Oromoo tokkummaadhumaan itti fufa yaada jedhu qaba. Ulfaadhaa galatooma. Kamilee kennaaf akkan asii dhageeffadhetti obboleessa kiyya abdiirraa ergaa gabaabtu akka fuune maallayni isaan itti waliif kitaaba kanaaf badhaasa ja'anii xiqqaatullee guddatullee nurraa fudhadhaa jedha afaanuma abdiirraa dhageeffadha. Birrii 1,000 walitti qabnee guyyaa lama keessatti namoota muraasaa waan kana walitti qabnee kun immoo ta'uu kan danda'e tolee kan qopheesse. Ishee nagaamu. Tolee ishee. Obboleessa keenya Jawaar Mohammad hayyuu keenya kabajamaa jaallatamaa yeroo dheeraa qabsoo Oromoo irratti dadhabdee aarsaa baay'ee itti kaffaltee haala dhibaataa baatiin immoo barreessitee fiddee hawaasa Jaarmanii kanaan gahuu keetiin baga rabbiin si gargaaree ammas gara fuulduraatti rabbiin si wajjin jiraatu jechuun barbaada. Itti aansuudhaan hawaasa Jaarmanii hawaasa Oromummaa irraa dubbatti hin deebine hawaasa hin qabu hin jenne hawaasa nan dadhabe hin jenne hawaasa karaa dheerate hin jenne hawaasa dhufee iddoo kanatti argamee Jawaar Mohammad jajjabeessuu galateeffachuu galma kana fakkaatu qopheessee ko'ee kana qopheessanillee hawaasaa sitti argamellee galateeffachuu barbaanna. Itti aansuudhaan obboleessa koo Jawaari kan hin dhaamuu barbaadu garaagarummaa mootummaa Itoophiyaa fi wajjin qabdanu gara dippiloomaasiitti fidaa hawaasa keenya akka malutti akka hawaasa keenya fayyadutti qabsoo itti ilaalaa mootummaanis atis paartii KFO wajjin hojjettu dabalatee rabbiin isin milkeessuu milkii keessanii fi kadhannaa akka Oromootti wal dhabdee Oromoo gidduu fi Oromii hedduu keenya galu akka barbaanne isinii ibsuu barbaanna. Kun immoo yaada abdii qofa osoo hin taane yaada hawaasa Jimmaa biyya Jaarmanii jiraatu ta'uun isinitti nu barbaada. Galatooma ulfaadhaa. Guyyaa milkii turtii milkii rabbiin. Hamilee kennaaf abooshaa shanan dhibeetis asumaan obboleessa keessan asumaan deemtanii kuma takka jee hamilee kennaaf asumaan gaalabboo qaatii abbaa jabal irraa nuu fuudhe obboleeyyan keenyarraa kennaa obboleessaaniitiif kennan galatooma.
ulfaatu kabajamaa ulfaadha.